an waasin goone wala yeroo wala suuraa kiyya fayyadamte eksi irra goote in ture anammoo tapha sammuu fayyadama siin jedhe asli kanan dagatin in tureen dagachiise in dagachiise eega dagachiise booda qabna magataan in dagachiisa. Okay, amma carrani kawara kan disheka ki yemut goda. Alex Taye si tuqee agasuma naa gaafadha. Alex Taye si tuqee. Carran ka ilus. Kan Alex bro. Ilumit. No yaada qabna waan jira. Asli. Oh. Dubat. Oye. Dubat. Indagetu Alex. Aye. Jalqaba irratti araara erga ta'eeti. Nagaa mun jiru sagaleen koo. Jira. Waduh. Aye. Wanta narratti barreesse Alexitu narratti barreesse Sheekni Roobee jedhan. Ani gaafa murtii guutuun qabamu murtii guutuu waa balleessuu danda'a. Badii hojjechuu danda'a. Waan inni hojjete kana erga harka seeraa jiraateeti kan isa to'atee qulqulleeffachuudhaaf shakkiidhaan kan isa to'ate qaama seeraati. Kan gadi ba'ee to'annoo jala oolchineerra akkas gooneerra jechuu danda'u qaama seeraa sana malee namni dhuunfaa gadi ba'ee nama tokko yakkamaadha. Akkas goone ni qabsiifne ni qabne to'annoo jala oolchine jechuun danda'u. Barreeffamni kun ija seeraatiin akkamitti ilaalama? Kanan eksi irra godhe suuraa irra miti. Barreeffamadha. Poostii sanirra. Guyyaa san. Qaama seeraatti oli kunoo isaan mootummaadha yaani eega isaan hidhanii maaliif qaama seeraa faallaa deemte? Oye, itti dhumna. Ani mootummaadha, ani mangistiidha. Inni jedhamu kun immoo ana biratti fudhatama hin qabu. Mootummaan nuyi beeknu mootummaa doktara biyyiidhaan hoogganamu biyya kana kan bulchaa jiru. Jalqabuma jechi akka kanaa nama Sheeka Roobee irraa hin eegamu ture. Ani bakka hin jiraadhu teessoo kiyya bakka hin jiru mana kiyya dabalatee eenyuyyuu ni beeka. Paabilikiidha. Dhoksaa tokko hin qabu. Sheekni Roobee mangistii waan ta'anii fi aangoo waa hunda maali ani GPS'dhaan maaliin hordofeetan furii akka inni jiru minaamin baree intine wanti gurraa akka kanaan barbaachisu jechuudha. Aleeksi bakka inni jiraatu namuu ni beeka. Abbaa fedhe yoo ta'e miidiyaarra oolla dubbachaa oolla. Too mootummaa akkan ta'e mootummummaa Sheeka Roobee mirkaneessuudhaaf yookaan itti mallatteessuuf itti kan dhufne walitti mufanneerraa erga araara jedhameeti nutis mufiirraa qabnaa. Nuti ijoollee isaaniiti yoo nuyi balleessine illee maaliif kana goote nuun jechuu qabu malee seera akkamiin to'atamu feesbuukii irratti kasasanii miti yookaan immoo qaama seeraatti dhaqanii na himatanii furii dhufanii na himatanii namni teessoon isaas jiraatu kun namni akkas jedhamu kun kasitti maqaa kiyya balleessee naafa gaafatamu jedhama malee bakka inni jiraatu naa eeraa akkas goona itti amma yeroo sana wanti tokko gama biraatiin wanti tokko narra gayoo an Sheeka Roobee jechuudha kan narra jedhee tan fudhadhaan sii galee dogoggora akkanaan barbaachisa. Alex Taye mangistummaa arragaaggataan jirtu Imrishaa Ahmad Culullee jara dura afaan takka buqqifachuun barbaadu. Dhiifama guddaa naa godha isin jaaladha isin kabaja. Sonaa Imrishaa Jaarsummaadhaaf barbaadan. Eewwa. Tole. Akkas yaadni isaanii Kanuma afaan keessan. Meenaa ibsi asli. yaadni isaanii gareen qabsootti seenne gareen qabsaa turre warra san wajjiin yoo araaramillee isaanii wajji araaramaa yoo dhiisellee jaruma wajji malee waan jarri naan jaalatin ittiin seenuu jedhan. Amma naa galee nama kana hunda galchuu hin dandeenyu iddoo hin qabnu waan ta'eef nama sadii waamanii sadii keessaa nama tokko keessaa himadhaa jedhaan jara keessaa kafeetanii galchina. Eenyu haa dhufu Sheeka Roobee namni sadii dhufuurraa Ahmad Culullee yookaan Sonaa nama tokko filadha. Ajajaa fi itti aanaa nama lama himadhaa jedhe. Atis hin fidatta amma. Laalaa ani rabbii malee waa takka gareen qabu. Sonaa. Takka Ahmad Culullee Sonaa seensaa Imrishaan irruma geeffata rakkoo hin qabu. Yoo Sonaan hin jiraatin Imrishaa fi
Ahmed Culullee Seeyisa. Yalla. Ayyee sheeritti godhaa. Ayyee. Okay, waraanni Sheekaa Roobee lakkoofsa tokko barreessa Sona kam Sona Oromiyaa moo? Ahmad Cululleetii fi Imri Shaayyoo as jala jiraattan. Ayi jala jira Imrishaan. Yoo jiraate nutti himaa sheekaa nama buusnee galchinaa sheeritti nu godhaa. Sheeritti godhaa sheekaa inni galchaa moderator. Sodaa bu'aa isin waa takka gara keessan jettanii gamaa gamanatti rakkattan. Imri Shaa lakkoofsa tokko barreessa. Ahmad Culullee dhufeera qoya. Sona yookaan Imrishaa keessaa tokko naa galcha tahiyyaa askariyyaa Sheekaa Roobee. Maali amma kololatti seenaan jiru sheekaa maali? Hai ndee sheekaa baqii nu Ahmad Culullee. Nga'u. Seega seene Sonaa tokkicha nu wanni godhaa kaayyee Sonaa. Maaliifuu Ahmad Culullee hangafaa Sonaan itti aanaadha. Sonaan kan Imrishaan barreesse. Sonaan kun kami kan hin beekne. Sona Oromiyaa ka'ee tokko. Kabiyye jirumi? Mucaa diimaa hiriyaa. Kabiyye. Okay, Sona kadi. Asli Sona galchan jalaa bu'a. Jalaa gadi. Galfadhaan qabu nama galfadhaa. Lakki asli taa'e ilu taa'e anatu asli ganna Iluun bu'in. Iluun haa ta'u qoy. anatu bu'a. Imri Shaa argeera. Sonaa godhaa ka sheekaa. Inni galla inshaallah. Galcha Sona Shaa keessaa nama tokko. Ayyee. Warri barii taraa Sonaaf Imri Shaa keessaa nama isinitti dhufe galcha. Guna Imri Shaa lakkoofsa tokko barreessaa. Keeppii kaatu kana laata? Harkisi. Meen laalla qoy. Imri Shaa irraa ka ay Imri Shaa. Koofiyaa shurraabii bulee. Okay. Ababaa keessaan qabdu Imri Shaa. Koomentiin dafe eera kun kamma Imri Shaan kana ergee fira. Accept godhi si ergeera. Maqaa Sheekaa Roobeetiin tiiktookii sadiitu ergataa jira baay'ee. Maqaa Sheekaa Roobeetiin ka onnoo jedhe miyuutu gootan laala miyuutu godha. Maqaa Sheekaa Roobeetii warra ergatu gadi qabdanii ilaaltan malee wal harkisina. Gizee Sheekaa Roobee galchitan qaqqabaa laala dura. Kunoo amma nam tokko bu'aa hin qabe. Ibsija. Angabbuu asli angabbuu bakka galchee. Ilu. Kan hin dagatiin kaa kakalee. Ndagadde bakka. Araarri yoo go'echi deemna. Kabajaa Sheekaatiin nama lama wal bira bu'e. Ishi. Wanni namni yaa'ee jiru. Bakka iluu sana Sheekaa Roobee kaa'ii isaan viidiyoo banatanii ni eegalla. Ganna buusee. Hayyaa welcome Sheekaa Roobee Sheekaa keen. Sheekaa assalaamu alaikum. Yaa makaraa akkamii seeneffata jira namaaluma jettan silkiin nurraa qoruuti deemu. Silkiin narrattuma maasii lamata jira namaaluma jettan. Afasli wallahi. Hayyaa askariyaa Sheekaa Roobee tokko jira. Galatoma. Welcome bagara gaa dhufta. Allah bilafani. Ayyee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkana bar awlaamaa mu'minaa yoo walitti alallee salaamata rabbii waluma jalaa qaba argitanii asirraa waa barattan. Argitanii wala ummata. Tifuuf haama horii. Sheekaa assalaamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bifa mana goda bara silkiin kunda walam kunda wifi ol seenu na dhogge silkiin. Subhanallah. Ayyee. Baga jiraattan. Galatooma gaaffii isin gaafadha jalqaba irratti dhugaan ilmoo yaada keessan kennattanii isaa wal bukkee ta'anii itti fufna. Mansuureen immoo jalqaba turtiitta waan ta'eef dhimmicha keessaa yaadaati kennadhuuti itti deemna. Dhimma ganama dhageessetta isaaniis kan gorsaa ture isin nama sheekaati kaleessas namni muslimaa yoo wal lole guyyaa sadii caala wal cufuun qabu waliin oduun qabu kan jedhee haasa'e isillee dubbataan ture waan ta'eef ati dubbadhu Mansuuree galatoon. Ayyega, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukeessan iyyuu. Waalaikum assalam. Sagaleen kee jiru Mansuur? Injira? Masha Abdi sagaleen Mansuur injira? Asli dhugaa asoof jenna. Neetworkiin kee sirrii miti Mansuuree. Neetworkiin isaa sirrii miti. Mansuuree neetworkiin kee sirrii miti. Neetworkii xiqqoo finfinnee rakkisa galgala. Okay. Neetworkii adee biyoonni hin deebista. Taap godhaa sheer godhaa. Mubaarakitti sheer naa godhaa warri dandeessan. Mubeen ganama keessa ture waan ta'eef Mansuur hanga deebi'utti. Mansuuree deebi'i. Okay. Harkiseera Mansuuriin. Inna gaamaam. Inna gaama kan isaanii dubbadhu keetii amsaa hajjiitti fufna waan ta'eef. Thank you. Itti fufi. Eshi. Baay'ee gaariidha. Anilee dhugaa asoof jennaani kanani galateeffachuu barbaadu. Asliidha. Mansuuriin guddisi. Kanan galateeffachuu barbaadu asliidha. Maaliif jennaani yaa'u umriidhaanis dargaggoodhuma garuu wanta kanaanurraa maluu nuti musliimaa jennee haasofnee yaa'u isinis keessaa waan kana qabdanii ayi lakkoon qabu haasa'uu nan danda'a. Araaras taanaan nuti saba tokko musliimaa jedhee dhufuunsaa wallaahi kuni kabaja guddaadha. Maaliif jennaan ijoolleen ammaa dargaggoon ammaa gaafal tokko waa tokko taasa'u namni yeroo baay'ee anatu beeka jedhee beekamtii isaatiin of jeja beekamtii isaatiin waa baay'ee keessa seena. Garuu haa ta'u saatus haasa'uu nan danda'a jedhee dhufu maaliif kanan akkasa jedhee sheeka roobee umriidhaanis asliidhaa olis haa ta'u gadis haa ta'u nama sheeka gatii ta'ee fi inni sheekaa indida jedhee yaadu. Maaliif nu barsiisa kan nuti irraa barata. Asliin garuu dargaggoodha, beekamaadha, nanaasa'anii namni koo ummanni koo nagaafannaan rakkinan qabu jedhee haasaa waliigaluudhaaf dhufuun kee jalqaba kabaja guddaadha. Alhamdulillah silas jedheen jira. Sheeka roobeetu iyyuu hadiisa nutti hima. Hadiisa isaa keessaa immoo guyyaa sadii caalaa musliimni waliin ooduu hin qabu. Isa jedhus himaatu. Kanarratti immoo alhamdulillah nuti warri Arsii, warri Baalee, ummata Oromoo, ummata kabajamaa, ummata Islaamaa, ummata guddaa waan taaneef nu walqeeqaa rakkoofsa deemneen dubbiin ballachaa gatii deemtuuf waan akkanaarratti tokko taanee nuti keessaan walqeequutu hin ta'in waan nurratti dhufuuf irraa deebisuu qabna malee gidduudhaan waan akkanaa keessa seenuu hin qabnu. Alhamdulillah kun immoo taanaan immoo waan guddaadha. Kana booda immoo haala jiru gamee dhaggeeffataa haasa'aa deemnaa jechuudha. Haasa'uu naa kennitanii? Eeyyee.
galatooma ulfaadha warroota jala jirtaniif gubbaa jirtanillee hayyuu jira beeka jira. Nuti xiqqaan kennas ammoo tiniin guddaa akka kabaju barbaannaa